Seenaan tun gabaabduudha. Ammoo hedduu barbaachistuudha. Dubartiin biyya kuyettan bultii qabdu takka akkana jettee seenaa isii himte. Isiin tun eega heerumte ilmoo hin dhalle. Rabbiin isii fattane ni'imaa ilmoo dhabuutii fi haadhummaa dhabuutiin. Dubartiin tun yaalii goote karaa dandeessu hundaan yaalamuudhaaf. Yoo kan harkattu taate ilmoo dubartiin hundi harkachuudhaaf hawwitu. Ammoo yaaliin isii hundi galma hin geenyeef. Doktoroota Kuweet keessa jiranii fi kan Kuweetiin ala jiranillee bira dheexee mokkortee turte. Namni tokkolleen isii gargaaruu hin dandeenye. Hanga yaaddoo fi hiraar isiirratti wal gahutti amata 10 akkanumatti turte. Hawwii fi yaaddoo keessa akka rabbiin ilmoo isiif kennu qajeelaa. Guyyaa tokkollee deemuu hin dhiisne gara doktora shariikan isiitii fi ollaa isiitirraa dhageessuu hunda bira. Hanga guyyaan furmaataa tokko dhufutti kan itti dhageessu dubartiin tun sheekha tokkorraa kan waa'ee istighfaaraa dubbatu. Istighfaaraa fi faayidaa isaa. Akka rabbiin istighfaaraan yaaddoo fi cinqii furu cufa isiitu akka sirraa oofu. Dubartiin tun eega waan kana dhageesse itti bobbaate istighfaara takkumaatu hin dhiifne. Halkan hunda kutaa isii keessatti boochee rabbii ol tahe araarama gaafatti. Istighfaara gooti dilii beeyturrattii fi dilii osoo hin beeyne dalee dirrattis. Guyyaa keessallee hogga hojii hojjettu mana keessatti arrabni isii hin dhaabbatu istighfaara godhuurra. Sanbooda baatiin jaalleen hin dabarre hanga isiin ilmoo gara baadhattutti fedhii rabbiitiin. Yeroo dhalaatillee ilmoo 2 argatte Yuusufii fi Abdallaah. Amma umriin isaanii amata 7. Inni viidiyoo tanarraa barannu yooniif hulaan hundinuu ni cufamte gara hulaa rabbii ol tahe akka garagallu. Hulaan sun yeroo takkallee hin cufamtu. Daawwattoota keenya kabajamoo viidiyoo tana sheer godhaa nama hunda biraan gaha akka ajiriin naafisiifillee deemtuuf insha Allah. Chaanaala keenyas naa iftiyuub YouTube gubbarratti subscribe godha. Peejii teenyas Facebook irratti like nuuf godha. Jazakumullah.